Giifti. Giiftii naa kennuuf deemta har'a. Argatteeti giifti? Argatteeti giifti? Oh, mee naa kenni gaa yoo giiftii har'a. Har'aan kana yoo jennoonni kan kisaa kaa'anii kan ta'e. Moo mokko. I'm so happy. Haphii si haa nyaachisee dhugaa jette. Tarakkinnaa si haa nyaachisu ammallee haphii. Akki siin jedhe Maal giiftii jechuun maqaa kabajamtuu ulfaattuu jechuudha. Ani ulfaadhu, ani ulfaadhu. Dattee nu si baatee namatti ulfaattu. Nal fuutii na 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 fuutii na laaltaati. Intalaan irraa dhaabee boo. Maal? Jecha takka hoo siin jedhu gaafima gaafatte jijjiirtetini maali kun gadi galchu? So understand singooni gaa. Dallaa kana keessatti muuziqaa sagalee ol fuutee hin jedhinii kun mana hin zireessee taasisa. Hin zireedha kun. Mana halkan hin zireetti. Maal jedhaniitti? Hinzirii maali hinzirii? Hin zireemu mana shubbisa halkaniiti. Hin ziree hiikkaa isin. Oh my God, ati nama guddaa miti maal goota night clubii keessa? Rabbi si haa xiqqeessu xiqqeadhu abbo. Xiqqaadhu ati. Xiqqaadha, amiin. Jechattuu rabbi si xiqqeessu. Amiin. Haasawattuu rabbi si xiqqeessu. Amiin. Sitti qabatamte. Fudhatte maxxanfatte ati abaariitii abbo. Aamin jette maxxansa sitti fuudhaanis. Waan tokko hin maxxanne aanitti okay? Yaa rabbii kiyya. Garuu ati night clubii maal gootan jee? Ati nama guddaadha miti. Laal an anaafati understand wal godhuu hin dandeenye okay? Ani immoo as bira dhaabbadhee mataa kiyya disturb godhuu hin barbaadu. Okkas yoo Saniifuu amma laman qabaa hin deemaa si haa bal'atu ishii. Deem tayfii nan goofi dorrobdi jedhani haasoftee Si deem. haa Bagaan sirraa bal'atu bahe. gibbiin guutuu keessa. Bye bye. Osoo silaa guddaa qabaattee kana lama nama goota deem tayfii nan goofna dorrobdi. Gara gurguratti akka waa waa xiqqoo irra jira ba. Maal wanti asirra barreessitan kun? Manni kiraa ni jiraa jedha. Mallattoon kiyyallee irra taa'eera. Ani bar, ani abbaan kan keessan bar. Sammuu kiyya kanaan osoo bakka naan malu argadhe. Abbaa gammachuu maal jedhamtu? Manni kiraa ni jiraa jedha. Gurbaan gurra qabaase. Afaan maaliitiin akkas jedha abbaadhaa? Afaan Oromooti. Wallaala. Qixawwaala. Qubee isin akkanatti itti taphattan kana wareegama meeqaan akka dhufte hin beektan. Kanaafuu barattaniitiin Akkamitti manni kiraa ni jira jettanii akkana barreessitan abbaa gammachuu nama guddaa miti isin? Xiqqaadhu rabbi isaa xiqqeessu tanatti ofitti sin dhiisu hin barreesse kana kabaja sii godhe si jalaa callisee bar matarra na korodda hin barreesse seeran barreesse qubee tan anan barreesse siin Abbaa jedhe. gammachuu mooraa kana keessa namoonni baratan namoonni akka keenyaa akka abbaa malaa osoo jiranii akkamitti isin qubee akkanatti itti taphattan rabbii isin hundi sodaatan? Abbaa malaa naan jedhu Ee malli isaa harkaa haa badu. Amma san beekaa godhe ati eebbifamtee ekeraa afur dallaa kana keessa jirurra ati wayyaa qabdaa osoo siin jedhu ekeraan fuutetiin reeffi reeffi walakkaa of dhaabde tana maalii qixaawwaalaa jedhanii san du'aa qixa maalii qixaawwaalaa barachuu kiyya yoo amantan maaliif barreessitan hin jedhu? Maaliif si barreessise wallaalummaa tiyyatamiif si barreessise? Sirriin barreessina. Sirrii barreesse. Ah, arkoolojistii qube. Har'a baratte. Kanaaf kararra deemta kaa hojii qacaramuu dhabdeetini. Waan kana ciruuf hin dhimma abbaa gammachuu. Dhiiraati cire. Dhiira ija kiyya duratti ati abbaa keetii dhalatte. Abbaa gammachuu qubee afaan Oromootti yeroo kanatti taphatan isiniif hin eeyyamu ciruuf hin deemu. Ati abbaa keetii dhalatte ani gaafa na fuulduratti cirte ani namaami gammachuu reeffa. Cirifin jedhe. Cirifin. Gurbaa. Biinxami rabbi si haa biinxu. Xirra akkana jedhetti xir jedhe. Ammallee kararra deemi hojiin argatin yaad. Maal fiddan abbaa? Kararra deemi siin jedhe hojiin argatin ammallee hin argattu. Anna si ciniine si abaare ani. Abaariin tiyya moo tuu lafa yoo. Dukkan. Qaba jedhee. jedheetiin kaasu isa haa citu bar dima meeqan bite sir birri takkaan bite bar amma wanni luukii matanaan ee dhiiga kiyya ee dhiiga kiyya maaluma qeetti uf galcha annamu eebade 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 dhagammaa wadhusu kan. Tole manni sii ta'e. Naa ta'uu baatus maal godha? Kiraan kiraan. Tanaan dura kiraa turte. Mana kiyya ture mana keessa ture. Hin gurgurtee jechuudha. Gurgureetiin narraa diigame. Hin nyaatteere. Akkasii miti narraa diigameetiin mana ajaa'ibaa keessa mana ajaa'ibaa qabaa tures mana 4 qabaa. Manni kee sun mana akka mana seera qabeessa moo waan akkamiidha? Mana daandii irra oolee jedhaniiti. Daandiin karaa moo? Karaa turra oolee jedhaniiti. Manni kan si gaafate manni kaartaa qabaa siin jedhe akka mana kanaatti jechuudha. Maal isin akka ijoollee daa'imman baranaa taaptaap gochuu jirtanii? Akka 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 bakka baala kun yoo laalan carqii isaan marattee tufte fakkaata. Maal jetta boroo jiretti? Maal jette naa lanname? Wayi wayi. Manni kan keessanii kan kennaan jedhe malee kan kennaan jedhe na xiqqeessee haasaa bara isaa innuu xiqqaataadha ka uffata fanni nama yartuutani jecha isin tayfiin haga humna dorrobdi jedha ee haqqise natti kenna ee haqqise ee haqqise waan garaa mala gaduma yaasin na biraa taate nama sayyee manatti ol waametiin kana xuri xurii sammuu xuri. Abba Gammachuu? Abba Gammachuu? Abba Gammachuu? Naqis tursi? Waysi eenyu mucaa kaleessa dhufe dhufe. Ilaalkisiin jecha mucaan kaleessa dhufe maal ta'e bakka akkaamni itti buute sana. Haada haada akkana hidhatee. Wayi wayi mormatti fudhate. Hintuu qoy. Hintuu namni qofa. Ifachiisuuf deemaa. Tushachi taa tushachi. Come on please. Milaaci dhaabati kormiisa. Tushachi. Milaaci maal? Gurbaan du'u. Of ajjeesu gadi. Hinduun of ajjeesu. Waa akkanatti du'e. Gurbaa haadha kophee hidhatanii nufitti laattee hin duutu. Hin rakkatta booda. Tushaa seeraa tun qabanne. Mana kiyyatti of hin ajjeeftu nagarta. Bakka du'a. Intala daan intala daafamtu maqaa keetiin kana mara ta'aa jira. Qe'een na galaafatamte amma poolisiin dhuftee ta'e waliin guurtee nuuf ta'a. Gurbaa dhugaa jettaa sila. Mee wallaahi jedhi maqaa rabbi uumaan beeyti jedhi mee gurbaa. Mee kakadhu lafeetiyya. Dhugaa mitii mee wanti kun soba soba naan jedhi. Soba naan jedhi amanaa. Ani masi amanaa sobuma naan jedhi ati lafeetiyya mee. Ndide ka gurbaan du'e du'e obbo Deedi? Yoom deede? Deegi atumti hin deeyne uffanni ka jedha. Call godhi call godhi 911. Maal warra funnaan mana mallaqa kiyyaan hin kireeffadhe. Maal boqonnaa fudhadhe sammuun. Mallaqa kiyyaan kireeffadhe. Yoo ittillee aggaamatanii sochoone wanni akkana duutu. Nagaa qaba. Kanaafuu bakka sammuu kiyyaa firii ta'u maal maal isa maal kireeffadhe maal kiyya Tana. Afachi. Maal? Du'e jira. I swear du'e jira. An kan jedhu. Hiriyaana ta'e. Oleessi ta'e akkana daboodha. Kophee kana. Baabura. Amma achi natti hin taphattan. Natti hin taphattan. Maal salphadhe qeetiyya keessatti jiraachuu hin danda'u. Tokkoon uffanni isa jedha. Kun immoo maxxansa fuudheetiin hin bilbiin. Atii fi gurbattiin tunillee yookiin akka seera mana kanaatitti bulta. Amma asitti ciiftee baate akkasitti nyaata ofitti guuraa jirti yoo mana fincaanii kana yoo seentan daqiiqaa lamarra yoo turte qarshii 10 daqiiqaa 2 daqiiqaa 2 sakandii isinitti godha yoo isinii jibbaate. Maal wanti akkanaa rocheen akkatti nama arrabsitu bada lubbuu isii gabbaatee tiniin inumaa waan ittiin nana naan jetti. Gurbaadhaa onnatti nan hin rafte. Biyya irra raffiin hin rafa inni dirra gara galfata. Dirri kee lollaan haa ba'u dirra kee.